matti akkana jettee tiisheetuna akkana Sivan. Akam. Nagada. Naga. Jirtan. Akam naga. Jirtan. Jira. Akam be. Bunu kagari jira. Ay. Akami barnonni. Barnonni gari da man jirtu konja bata. Wata jirta ni sera. Wata jira. Maqaanatti godha akka intala ebaluuti intala dhiirri guddirte naan hin jenne. Ani akka dhiiraatti illee akka dubartiitti illee bakka haatiitti illee isin walaala. Ati akka ijoollee zamanaa na jalaan ta'ini. Waadhuuti anamma waan tokko siin jechuu barbaada. Sillee yoo mufachiise dhiifamaan isin mufachiisuun fedhu. Maal akkoon qabu jedhi. Ani intalatti illee si qaba. Akkuma marattuu si qaba. Dhiirri kiyyallee intalli tiyyallee sima. Anamma umriin kiyya achi deemaa jira. Akkuma ati beektu dunyaan tunillee dhiirri narraa wanni jedhu hin jiru. Narraa fuudhu hin jiru. Wanna hundaa simatti yaadaa jira. Akka nama qalbii qabuutti atillee. Ani amma wanni barbaadu gabaabumatti dhaaltee ilmootee dhungachuu barbaada osoo biyya hin uffanne. Haatee osoo kana jettu duute rabbisiidha haa araaramu. Rabbisiidha haa araaramu. Yeroo fuula keessa si ilaalu fuuluma isiis irratti arga. Ani amma akkasiin jiru kanuma daftee heerumtee bultii gaarii qabattee ilma kee argadhee du'uu barbaada. Kanaafuu deebottee Husseeniitii deemiti waa fudhadhu nyaadhu mee anillee kitaaba kana dubbisaa jira. Ayo deemi hiree bareeda rabbi sitti haa qabu. Amiin. Abba. Siifu. Yaada kisidaan jettee sana mucaa tokko jaalladheen jira. Mucaa tokko jaalladheen jira sitti mudhuma saalfadheen callisee malee. Kun maal saala qabaanaa waan guddaa. Isin lama wal jaalannaan nama miila hin qabne illee yoo argatte waan naan jaalala wanni guddaan jaalala fidiinaa wal barsiisi maal sitti fuudhaan ilma kee dhungatuu fedhaati waan takkan sodaatu. Barnoota irra jirta waan argi jettee waan yaada akkasii sitti dhaga'amu seen callise malee. Barnoota keellee rakkoo hin qabu barnoota keellee akkuma amma jirtutti itti fufaa. Ani wanni siin jedhe nama gaarii. Nama gaarii maal? Gaariidha mucaan baay'ee gaariidha. Akkuma argiteen jaallatta baay'ee. Akkas taanaan homaa rakkoo hin qabu maa miilallee hin qabaanne hiyyeessa fedhe maa hin taane. Mucaan bareedaa akkamiiti? Biyyaa ati hadha argitu kana an addan finne. Lukkuun aggaada ture. Lukkuu sanirraa ka'ee mana ati argitu kana ijaare. Jaalalli jiraannaa wanni hin dhufne hin jiru. Namuma sii ta'u fedha malee ani nama hamaa na jalaa sin miine nama akka kiyyaatti si qabatu. Lakkoo maa nan miidhu? Santaanaan rakkoo hin qabu fiddee wal na barsiiftare. Hamma dhaqee fidee dhufuu? Borgodi bor. Borfidu? Eshi. Ayyeeshi. Ansiru durumaanuu sin sodaadhe malee jaalladheen jira barnoota irra jirta waan arge jettee na lolta see sodaadhe. Rakkoo hin qabu ani nama sii ta'u nama ati hin beekta na caala ilma ammaati. Warri duraanii sun haganallee barnoota qabaatu beenu. Isin ijoolleen ammaa wanni isin hin beekne hin jiru barumsallee haa ta'u. Sammuullee tankoloojiillee nama jira. Wanna hunduu isin beeka. Kanaafuu hayyee rakkoo hin qabu. Hayyee. Apa? Kai marafta. Belamni sun harra bar. Dagatte mo. Belamni harra. Kai. Ayer kon abu tidem ol kai foro dio. Okay. Ayer dem lokat. Eshi. Mudawara kana malee hin qabuuti. Bakka amma ka'ee abbaa amaanee sanii bilbilaa fi ishiidha abbaa amaanee tokkotti dawalee na haa gargaaru intalli ollaa qabdi. Fira qabdi intalli tun haadhallee dhabdu namni ollaa kun firumaa isa wajjin kenna mari'adhee waan inni jaalattee baawee akkasiiti bayaan deemame. Mee as taa'ee itti dawwala. Dadhabbiillee na jirti. Aloo. Assalamu alaikum abba amaane. Akkam jirta nagaa.
Bara amma hirriba ka kaasin jedhani mucattiiti takka heeruma heddii hiriyaa wahii argadhe jettii har'a jaarsummaa yookaan isaanillee dhufiddee isumaa fiddee wal baruu enna siifutiyya hayyee yoo sitti tole ammuma koottu ka dhufaa jiranii jarri mucaa fiddee dhufaa jirti yaani intalli tuni teessaniti yabichaa miti kophaa kiyyan kennutti كوت هاي دد فيش كوت هاي كيف سميتها؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. أكمل نجايا بوي ما جرت أبغى نجا. أكمل نجايا. بري سنجد بس أفان نسيها كبرين تقولي لا بس. إيه. عندك أكمل بيت نجايا. نجا. بوي مامي. أسمونا كنا. إيه. نين كلين نلات أما. إنت تبدي بكرات اللي. تبدي كنافو برم جتيتي يتنان. إيه. وسويل ما كيرجن نقطين دعاء جريني. أيه. هريا شيء هذا في الدول برسي سجدت. أيه. أنا أما أباني شيء أنا بتشام في ولين قد بهم بيتات اللي أكل. إنك أبا. أكل هاتي جدر أنا مبسوط فاجئ قديسه. مجتين تون إجتية. الموسيقى اللي دوبر ماذا؟ كانوا ما في وامر. اللي في الأدب إن شاء الله كم قربان بريدا وفي. ويا كتادي. مالي تاكل قربان أرجني. إيه. أنا أما وان سيجنو. قربان ما رسي في الدنيا ميل هارب ولوك هارب. اسمه أوفا جالته. فري وهي لما هاكايو في الفري وهي الرارجته. اسمه ويا تكرم قديد واني. جارتي تيجي ولا كمال جنان. بريدا إيزا جميل لون نجرينا إما في الأدب بيتنا. akkasiiti akkasi amma intala tanallee akkanatti guddisee siin gahe nama mallaqa guddaa qabu ka isii horatuu danda'u likkiidha amma intalli kuni gabbarri isiillee maqaa kiyya ollaa kanatti maqaanatti haa gootu namni waan aan jedha akkana jala badee guddisee akkasi maraafuu jala eenaa waan isiin fiddee dhuftu walumaan kalaallu ta'a haga sanii waa sii fidure laa dhugee maana bidinii waan jedhu amma dubbii tana ima finna waan gabbaraa tanallee gurbaan haa dhufu gurbaan ashaabay umaarree finna agam taate sirri agam taate gurbaan haa dhufu waa dhufaatuu miti isiin haa fiddee dhuftu ilaalla omaa finna dubbii omaa wannan jedhina finna inshaallah in finna ayyee waan jedhu abbaasiifan ayyee intala abbaa ahmad kamaruun beeytaami kamaruu kamaruun suni beeyta gurbaan sunuu amaarikaanii moo eessa sila achii dhufe jedhani ayyee abboo dhiisi kaattin dafne gabbarri inni kenne yoo meequma kenne qabar dhiisi meeqata abboo kana birrii 200 biddi libsiinoo ka uffatanoo abbaatiifa gurbaa waan sanillee akkasumatti fin'ee dubbanii goon akkam nagaa dhuftee akkami nagaa fide kuna mucaa siin jedhe sanillee akkami nagaa jirtu nagayaami fayyaami taa'ame taa'ame akkami nagaya fayyamaami akkami fayyaa wallaahi isin akkami nagaya wallaahi elu siin jennaree isin immoo abbaan siifan isaan kinoo isaani abbaan dubbata namichi kana abboo kana maal nuuf fiddee dhufti maali qaalicha kadhigichi taa'una abboo namichi maali miila fuudhee akka nama wanitti saqalee ta'a ol qabee maali maal jechuu kun abbaa sun waan kana sodaadhillee ani mataallee laali yoo jedhi mataa duutumatti laali mataa isaa abboo bara ijoolleen zamanaa tun saala fixatte maali luka hoo hin ta'ee kun hin ta'u dubbiin maal jetti isiin eessaa nutti fidde kana mataa abboo kuni abboon beekan kun goondaree nakaasan fakkaata mucaan har'a akkanatti qullaa dhufe kun boru maal jechuudha abbaa san mucaan har'a akka qullaa dhufe boruchuu hundaa yaafatee dhufe jecha bar taatiiree dubbiin tun abbaa san akkanatti taatiiree hin taatu dubbiin laali mee namana maraafuu mee dubbii addaan baafanna mucaan kun nama kaayee jireenya qabullee hin fakkaatu ergasiin jaaladhee fidde wanni goonu hin jiru mee hundaafuu bishaan haa dhuguu hin haasoyna mee wanti gadi fidi gaastala bishaan wanti gadi fidi
طيب كان لاسي انت بمثل طيب لاسين جدو جربه أيه سيل ربنا سينجه نما هريا جرينا لالت نتفدي ايه كايسين في الدل لالي ايتي وانا سين جالت مو سيتو بيكا تجد بك ايه دبين تنمو انا رامبريدو جربه ايه اكا هذا ارسين هذا كما اكا هذا ارسيتي ابا انت لا سنتين ابا ما والله تينو ولي كنت ابني ايتي مي متاكنا غرغا فيتي يو اتيغا فتنا رسنا بريدا لكي وانا تجالت تنجيبو دبي سيغن غريسات ayyar ime abbaji bar abbo ani gurba kana itinna sa yo tumma ni ta sai gurba su da dai naman maal sodaattamana kiyya mana ani nama kabajaa qabu mee hima dubbisati ajilali ya Allah wala ajilali gurba maalitti bitan tolli maal jechuu kun maali gurba dhiisi kana dhiisi danda hujaatti dhiisi kanatti naarsini jedha dhiisi nama na tulle asbii qabna maal jechuudha kun abbo Sigara ada baru hin ta'u maal oolaa jedhayyuu hin ta'u abbo Abbaan jaalatu xiqqoo dhiifama dhaamsiifi. maal jechuu kun maali wasaalli akkana Sigaran arstamosin. maali kana nurraa qabeessatti beena kokka kamitti kan dhufte konka kokka isaa bita kuni maali wannoo dhufte mooti maaliif dhufte Dhiifama xiqqoo booda isaatti ta'e. abbo atiin dhageetta kana lafa kaa'i lafa kaa'i siin jenne lafa kaa'i gurba maal godhata gurba Tol. Mal roti. akkanatiin tana teenne bulchita maal kuni maal jechuudha baatiiwwan ta'an ta'u waraan ta'u ta'u wanni kabajaa hin qabne na salphifaa jirti intalli tun hayyaati ka jedhu Ah. himee dubbiin tun narraan bareeddu sii kenne bar maal akkam godha kana baatiiwwan gurbaan akkana godhata kiloo nurratti aarsaatan boo akkam goona Dice mal jettan. Ayyee ati ilma eenyuti silaa eenyuti? Mal isnitti himne sifan. maal kuni gaafiin siifan irraan bareeddu dubbiin kallatti manisa ilaalla atummaan jedhi jedhi ati sirraa dhagahuu feena jedhi ben akkasi abbaa gadi Ani ka abbaa bariisooti. Hin beeytan jedhee maa isin hin beeytanii. hin beeyni Abbaa dhugaa bariisoo. akkana Abbaa bariisoo. abboon takka gurratti homaa nan bu'e Nan bu'e. Isin abbaa maaliitimi? Isin beekan. Abbaa bariisoo hin beeytanii. gurbaan maal jechuu dhagay itti fufi beeti maal Ani ilma abbaa jetta bariisooti. bariitti haadha bari abbaan bariisoo ilma akkanaa qabaare kami bariisoo sila bariisoo kana kaasii gadi kana beeytu ka qonna wal nu biraa qabu achuma garasi gara gamana bariisoo malaatichamu maraaticha isa san jedhi mee gurbaa jedhi gaa Amma ilma isaaniiti. Intala teessan jaaladhee egaa hin fuudha jedheeti. Waliin haasoyne baay'ee jaalala qabu wal jaalannaa anis hin jaaladhaani isinis na jaalatti. Ayyee. Kanaaf gaa abbaan kiyya siin wal baruu barbaadan jettee na fidde. ayyee Akkana gaa intala keessan naaf kennaadha anis. maal jettanii abbaa dhiiban kino ani ka argu dubbiin ka argu gurbaan akkana godhataa luunillee akkana mataalleen akkana mataa argite atuutullee akkana yoo waan kanan dhiisa jedheetiin ka wanna jedhuu itti ilaalla mee amma karaa ufduraatti achi haa deemnu ka maal jettan isin ani wanna kana hin jaalanne akkuma argitu mataan qaarama hafan fakkaata kunoo abbo jalli kun gondaree fakkaata gondaree dhaka argita kunoo maalaanutti jirra kana ani amma wanni jedhu isiin naa ta'a jennaan isii duran dhaabbadhu ilmi zamanaa kun beeytaa mataa jabaata gurbaa namana maali wanni akkana maal jechuudha gurbaa tuffiina maal nu tuffatte waabboonu nama guddaa bar Maal godhe maal asuma laalee bara. maaliin ta'u akkanatti taloosoo fuudhin laaluun maal jechuu manartuu si galaa jirti wanni ol Maal? jettee afaan keechuu wanni keessa kettuuf maali Okay. maal jechu gurbaan taane kun abbaa abbaatii banaan homaa haatasi nan jenne gurbaan kun ayyee meeqa siin homaa jala haatasi nan jenne dhiisa abboon homaa haatasi nan jenne ati jaalatteetta amjaa kana Baay'een jaalladhaani. Sita, awwan sita uturan dhaabadhu. Sitaanaan abbaa. maal isaa jaalatte meet Nan jaalladhe jaalala mata irraa Abbaa dhaqabe. malee? Mee waan qabu gaafadhaati. Erga siin jaalatte jara waliin jiraata. Itti fufi gaafii keeme. abbo Oh, eenyu jettee maqaan keetuu na jalaa bade Abdi.
abdii waan jedhu akkana jedhanii abbaan siifanillee akkana dubbatanii akkana amma gara dubbiitti haa deemnu mee maal qabda ufii ati wanni ati qabdurraa mee waa nutti bika ani Facebook irraa friendii 200 qaba 200 kuma 200 jechuudha kuma 200 mumnuumo WhatsApp irraa nama kuma 5 takun qaba ayyee akkasuma ammoo Instagram irraallee akkasuma nama kuma 5 qaba ayyee kanuma gara kaani obboleettii Sudaanii qaba ayyee biyya alaati obboleettii qaba Sudaanii kilo biyya alaati Sudaanii beektee biyya silaa ijoollee amma deemtee waa ergitu kana na fakkaate kaa Asiin jedhan jedhime fireentii Facebook irraa fireentii kuma 5 qabade fireentiin tun birrii biyya eessa fireentiin tun birrii biyya Ameerikaatii beektee birrii achii birrii gurbaan jabaa mee gurbaa jedhime waan jedhe Facebook irraa fireentii kuma 5 jedhe kuma 5 jedhe birriin tun ta Ameerikaati laalikaan Ameerikaata doolaara tana jedhamtana yoo jarabtu laalikaa abbaa jiifanii kiyyaa wannoodhaa kuni cal'ime WhatsApp irraa mee qaba jedhe WhatsApp irraa mee gaafanna WhatsApp irraa mee qabda abdi kuma 5 qaba kuma 5 qaba ayyee gara biyyaatti dubbiin baala abbaa dubbiin turte jedhime biyyarraa gaakuru akkuma beektan ka baadiyyaatlee warri keenya qonna qaba ayyee ani garuu hin qotu ani magaalaa jiraadha ayyee kanumaa fi wanti an qabu kanuma obboleettiin biyya alaatiin qaba kanuma Sudaan nawaamoo turtee erga deemte xiqqoo turtee jirti amma nawaamuuf ispoonsara waan jedhamu jira nawaamoo heddii gara Sudaanii ji'a 5 takka turtee achii gadeemte ayyee kasiin jedhu ani abbaa maale jedhime abbaa jiifan mucaan kun birrii biyya tanaati miti birrii fireentii jedhamu Facebook irraa maalirraa birriin guddoo ayyedhime Facebook jechuun kun maali Facebook jechuun kun ilaalika wannoodha baankii birrii keessa taa'een sani na fakkaate akkuma Awaash baankii nigdi baankii Facebook baankiidha kun kun akkas jechaaga in qaba jechaa gurbaan dameelee baay'ee irraa qaba dameelee baay'ee irraa qaba abbo Facebook WhatsApp Facebook baankii ayyee kasiin jedhu jedhi waan inni qabullee dhageenye baankii buukii keessaa baay'ee qaba birrii dhageenye guddoo kasiin jedhamu mee jedhitu nurraa baatee waliin mari'annee bareeda ta'amaa bareeda akkasitti illee bareeda lamaan gizi takka nurraa baati yeroo takka nurraa baati waa waliin mari'annu qabna fuudhii akkanuma gorsisi ayyee lati dafi jedhitiiti mee waa yaadaati jedhu waan siin jedhu gurbaan ginoo Facebook san irraallee hagana qaba jedha wanni martuu akkasii akka argite sanii intala tana amma akkabi ganzabni wanni ati argatte maalleen kunillee guddoo ba maa waa hundaa himaraa Sudaanii obboleetti qaba deeman Ijibee taa'anitti tapha Suudaanitti dhiisisiin guddoodha amma maal jettamee baankii dameelleen hin lakkaa'in hin jiru bar baankiilee biyya kee gurguddoo feesbuukii waatsaappii tokkolla hime maal jedhe ergaagiraama moo maal jedhe giraama jedhee isa giraama jedhen san akkana siin jedhama dhiyaan guddoo mee jedhiitii fudhadheeti dhagay gabbara mujettiiti yaa kuma dhibba takka gurra sonjitin gurri hin citin birri gurri citin fudhatee hadeemu tiyaatanaa gadi hin kennu gadi olaa deemaniif kalaa isaa dhufaniin gaafannaa inshaallah siifan yaa himee siifaniin siifan ol deebi'a hayya ol deebi'a amma dubbii geessine wanni hunduu dhumtee jirti mucaa kanallee jalaa gubbaalaallee madaalleellee madaala keessa galchine abbaa amaan idillee gurbaan nama gaariidha gaariidha jenne mucaan kun amma argeera gaarummaa baay'ee gaarii ayyaa obboleessa kiyya ilma tiyya fuudhu dhufteemi ilmi kiyya ollaan kiyyas warreen naannoo keenyaas mucattii tana hin beekan akkaataan itti guddisee warra geettellee ammallee dirgii qabdi dirgii tokkoffaallee fudhatteerti dirgii lammaffaallee fudhataarti beeka kanaafuu intala tiyya kuma dhibba takka waan kabaja abbaa waan kabaja ollaa kuma dhibba takka maal
ما يقدر واجد القول أنا تسيتي بأبدي ما في نقل لي برا وي ما عندي Gibiri abba kuni akka jedhanitti abbaan siifan kinoo kuma dhibba jedhanii kuma dhibba shii qabanna jedhanii maal nama namaani baa'u geessuu maal ta'e mucaa maal beeka'ani dhukkubsataa dhufe mee wajjani namadha bishaan bishaan fidime sala oo qabime bishaan hoolu namana hoolu kuma dhibbaa isa gaafa nennaan kuma dhibbaa nu kafalchiistu kuma ajjeeftee mucaa mana waa guddaa gaafattee maal yaa akiimee itti geesse eessuuta jedhi namana kuma dhibbaa isarraa fudhadha jennaan nu kafalchiifte wajjani maali gurbaa maal taate maal ta'e maal taate abboo ما يقدر maal taate ree maal taate maal indala karawaa dhukkubani gurbaa maalitti ni miti maal ta'e waa hiizime abbaa maal hiizime akkasii taa'ime abbaasii kan akkasii taa'ime taa'e gurbaa kuma dhibba jettanii kuma gabbara dhibba jenne maali suni maal taate sitti taate sitti xiqqaatte moo gabbara kuma dhibba isaa fuudhan maal kalakkoottee nutti maartu kuma 40 baankii faasbuukiiti maal jecha hin qaban jettee maal maal jettee maal kuma dhibba kennite abbaa maal rakkoo qaba bara akkasii miti baankiin feesbuukii kuma dhibba lama qaba isiniin jedhe fireendii kuma dhibba lamaan bara maallaqaa miti maal jechuudha abbaa maal gurbaan akkam godhata gurbaan mutiin akkam godhata gurbaan maal gurbaan akkam godhata gurbaan feesbuukii jechuun waan zamanni amma namni itti fayyadamu akkanuma waa barreessee namni waa gadhiisu yookaan viidiyoo gadhiisu namni baay'een namaa laalu sani malee maallaqaa miti akkasuma waasaap illee maallaqaa miti kanaaf isinin jedhe garuu obboleetti biyya alaatiin qaba dhugaadha suudaanii qaba suudaanii miti maal kuma dhibba abbaa osoo kennin fuutaa hin talaa lakkii ani hin qabu birri hagas hin qaban waa takka hin qabu birri maayyuu hin qabani maaliin fuutare ani qatii teessan hin jaaladha jaalalumaan fuudhaaf maal isinitti jettan dalaakina gurbaallee akka jedhaati maal jettan tuutillaa saree seesa guddifatu dhufte moo wanni nasaa dhuftee ol seentee intala namaa nasaa fudhataneessa lakki an jaaladheeti jaalalaan wajjin jiraachuuf isinitti dhufe abbaan koo nasi barbaadan jennaan isin dhufee isin gaafadhe malee an maallaqa waa tokko hin qabu waa tokko maal ana walumaa sodaadhe maal jaalalatu nu jiraachisa maal jedha kinoo kaadillee sinna salphise wallallee situ na salphise situ nu salphise maal jechuudha Akka birri noo waa miti jaalalli jira naannan birriin gara fuulduraattuu argama akkasuma jedhi malee ati tabbete Ilme abbaatii falmee hin gaafannaati akkami ati gurbaa maal irraa jaalatte gurbaan akkana jedhaa jira nan jaaladhe jaalaluma hin jaaladhe jaalalli jira naan immoo horiin booda hin dhufa isin maallaqaaf amma kana hin cinqaminaan maal jetta abbaatii fanisii kinoo ani maallaqaa fi bitti hin jaaladhe jetti jaalalli ijoollee ammaallee kinoo akkana ta durii sanii miti hin beeyta ta durii sanii miti akka durii hin jiru uummanni kinoo wal jaalannaan waluma fuudha jedhanii yoo wal jaalatan maal jettanii ati dubbii sana wal jaalanna jedhaniiti handurallee mujattiin abbaa wanni ati qamariyaa ati jettullee kuma dhibba lamaan heerumte naan jettu gadi naan fudhatamne heerumtu siin hin qabdi hin qabdi amma inni mucaan kun jaalala fide dhuga akkanatti nu durattillee wanni jalatu wal sirreeffatu dhuga wallahi ani isaan jarri bultii jaalala qabaannaan gabbarri homaa miti maqaan homaa miti yoo waan kana yaadadhu shabaaba kenna ijoollee teenya babbareeda meeqatu mallaqa dhabaaf bultii dhiise birra irratti hafe meeqatu umriin irraa deeme meeqa umriin irraa deeme ijoollee teenya gabbara jennee intala takka ol fuunee akka sangaatti gabaa dhaabnee gurguruu malee homaa namnee godhu dhuga abbaasii kan dhuga kanaafuu ani wanni siin jedhu ati kiyya anaafsitu guddise rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam gaafa aliyyi dhufee intala irraa fuudhu waa kabichaan kennaniif Jaalala jiraannaan namni waliin bula umrii meeqa deemee dargaggeessa meeqatu biyya hambaa keessaa gadhaan fuune dalaga ani kenneefi jira rabbii kiyyaaf jecha akkana jedhani abbaan siifanillee akkati godhattuu miti akkati yoo duraatiin hin tamboon dura qabsiiste sanii miti akkana jedhanii isaanillee intala tiyya kenneef jedhanii homaa miti kenneef jedhanii akkan jedhani akkasii miti taa'e homaa miti taa'e rabbi walitti isin urgeessu ahamin galatooma tamboo talole rabbi sitti ajjeesu ani gaafa haadha isii fuudhu lukkuu naggaata lukkuu asirratti baadhe asii deemee baadiyyaatti gala magaalaa irraa bitte qabeenya sana danfinne isii waliin fide jaalala jiraan hojjiddu akka har'aa kanaa miti tamboo tuttonallee dhiisi intalliti anaaf warqiidha atammoo ilma kiyya rabbi wal isin haa jaalachiisu tamboo isinitti haa jeessu jaalalli isin haa dabalu ani intala tiyya haga feete bareeddu fuudhee bifee meeshaa keessan kaa'adha intalli tama nyaaphaati nima heerumti
intalli zamana ammoo fedhii abbaa mana iyyuu deemtee ma heerumti isii wal jabeeffata nama ta'a hora fuudha intala xiyyaani amaanaa rabbi si kenne rabbi fuuldura si kenne rabbi fuuldura si fudhadha sirraa fudhadha haganuma dubbiin kaane gurbaa jabaadhu intala jabeessiti intala jabaadhu atillee mee waan jiru walitti deebinaa inshaallah jabaadhame yalla koottaa waa nyaannaa magaalatti akkami waan jedhu dubbii ammaa tanatti bareeda goonillee na fakkaata sirriidha maaliif siin jedhe beekta dubartii ammaa osuma 150 jennu isiinuu kama biraarraa 60 manatti si koorti kama biraarraa nikaa rabbii malee dhugaa wallah dubartii meeqatu dhiira meeqatu fuudha dhabaaf dhugaa jaarsomee dulloomee manatti hafaa dhugaa jettee abbaa siifan dhugaa gootee wallah shari'aa rabbiillee dhoggaa dhugaa intala teenna fuunee 100 yoo jenneen dhugaa jaalalatti amannamu mallaqa intala kana nama isiin jaalattu dhiifnee nama mallaqa qabu yoo kennine wajjin jiraatanii mallaqni jaalalan ta'u anuma jalli wal jaalannaan bareeda goote wallahi bareeda goote maali akkasii akkasitti buna duunaa kottu ka ishaa bakka jalli waa haa nyaatanii agarsiisa ayyee